kun neeraadha garuu sa'aatii keenyarraa kan ka'e guyyaa ibbaate guyyaa wannoo miti. Sadaffaa isinitti himee dhaaba. Qorumsi gaafa dhufu bu'aan qorumsaa maal yoo ta'an furamuutu dhufa. Maaltu dhufan jedhe? Furamuutu dhufa. Israa'eloonni waggaa 430 ta'an biyya garbummaa keessa rakkina ho'ifatanii yeroo tokko rakkinni kun kennaa kootennee fudhanna, dhukkubni kun kennaa kootennee fudhanna. Nu gooftaa harkaa kennaa godhee kan fudhanne ayyaana duwwaadha. Mataa sirraas sammuun galalaata. Gooftaa harkaa kan fudhanne kennaan saanni nuu kenne ayyaana duwwaadhaan jedha. Yeroo tokko dhukkubnis nutti ta'e qorumsis nutti ta'e kan kooti jenna. Waggaa 430 Israa'eloonni rakka kana ho'ifatanii ta'an gaafa dhiibbaan Fara'oon itti baay'atu. Hangafa dhala isaanii dhiira ta'e kan dhalatu hundumaa gaafa ajjeesuu jalqabu. Gaafa inni ciqileensaa itti hammaatee xuubii hojjechuun itti baay'atu. Inni iyyan gara gooftaatti. Iyya isa caalaa. Iyya kana dhaga'e Waaqayyo. Hojii ergamootaa 7:34 akkas jedha. Ani iyya saba koo warra Gibxii jiruu dhaga'eedha. Haannaan isaanii na bira ga'eedha. Isaan furuudhaaf gadi bu'eeradha. Dhukkubni rakkinni gaafa baay'atu caalaa iyyina. Hiyyinni dhumaa sun isattiin baduu miti isattiin furamuuti. Furamuu dhufa. Amma mee bishaan burqituu wanti jedhamu jira. Naannoo lagaatii lafa keessaatuma isin beekin futta'ee ba'a. Maanni wantichi iyyataamaqee humni kun kuufamaa taa'eeti gaaf tokkotu hin beekin maal ta'a? Dho'a. Iyyi keessan kun walitti qabama. Imimmaan gidiraan Israa'eloonni waggaa 430 iyyan walitti qabame. Rakkinni keessan boochi keessan imimmaan keessan kun walitti qabame isa dhumaa maal fida? Furamuu fida. Furamuu. የመጨረሻ መፈታት ኢከሞ ሰዱማ ቆሩምሳ ተይነፍ ዱኩኒ ዱኩባ ተይነፍ ረኪን ረኪና ተይነፍ ከባንጋ ማዋስን ትመሜ አመቱ ከባረ ብሻንሱን ያኔ ኢቱማ ከባረ ብጅሱን እንገኘ ነምን ገረገለ ይላሉ እንጅሩ ነሶቤ አኑስ ይላሉ ከበነው ብራዴስ Maaliif normaali jireenya isaa ta'e galuma jiraatan tajaajilan maal waggaa kana ta'e miti waggaa dheeraadha. Dhuma tajaajila bakka tajaajila waamama dhaqee gala wanti biraan hin jiru. Garuu bishaan dhufeerra gara farfataan qaba akka ta'e garaa namaa kaase Waaqayyo. Lakki ammayyuun geenyedhe Waaqayyo. Bishaaniin xuruutti siin kaaneedhe. Abiddatti qabsiisa. Amma ka abidda dhaamsuudhaaf isa dhumaa waldaa maqaa Yesuus afaan Oromootti wal geenye gaasana. Abidda maal gochuudhaaf? Hin furamte gaa isaan Waaqayyo. Isaan furaa. Namicha tokko gaaf tokko dhugaa ba'a mana namaatii hojii hojjeta. Namichi gadi baasee hudduu keessa dhiitee deema danaan hojii irraa ari'ate. Finfinnee kana galee namichi soorome. Tonni gaafa sana lamana dhiitee sila Ameerikaa bu'eera jedhe. Tokko na dhiitee Finfinnee na buusee tu lama na buusee Ameerikaa bu'eera jedhe. Tu lama na dhiitee. Bishaan finnaan ta'uu dinnaan abidda fide. Abiddaan handara lafaa tochooseetu fooqii lammaffaatti ol si baasee gadi ilaalta gaamma. Maqaan isaa galateeffamu. Kan manaa duwwaadhaa reganaa booda sin iyyisiifnaa booda man dubbadhu. Ganaa sin iyyisiifnaa. Inni Waaqayyoodha. Yaa qorumsi amaan gaafa dhufu. Rakkinni amaan gaafa dhufu. Nan bada jettanii eeginaa. Yeroo sun yeroo furamuu keessantu ga'e. Sinittan hima yeroo furamuu keessaniitu ga'e. Yaa dhiibbaan Fara'oon gaafa baay'atu. Sabichi hin banna jedhe garuu sadhumaa maaltu ta'e? Saba Waaqayyootu ba'e Gibxii keessa. Yeroo Waaqayyoo gaafa ga'u galaanni dhaabate, uumamni dhaabate, wanti hunduun dhaabate karaa kenneef. Rakkinni hamaan maal fidaa? Furamuu fida. Qabxii baay'ee jira kana caala sinin tursuu hin gaa dhaabbannee kadhanna.
shoyin inni marra fayyate anis fitera. Fayyate anis fitera. Agetti na fura jira dal. Ol fuda harka mirga gabaaf sensini karat. Wow. Ralabas sebrahadia kantradi alagos keradi kantradi alabos. Radaga bagadi alabos sebrahadia kantradian. Ulfaadhu gooftaa Yesus, ulfaadhu gooftaa Yesus, ulfaadhu saba kee kanaaf, ulfaadhu gaarummaa kabaaf ta'eef, ulfaadhu araaratti argisiifteef, ulfaadhu hojii hojjette kanaaf, ulfaadhu, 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 ulfaadhu gooftaa waaqaatiif lafa, ulfaadhu abbaa ulfinaa, ulfaadhu waaqa jaalalaa. Rola basse prahadia clara di biganti arada basentra hadia goske. Galata ke gofta, galata ke gofta, galata ke gofta. Galata ke kungodola farra isa jige isa badu kanarki nama ijarre sibira qabna. Manarki nama ijarre waqarra sibira qabna. Dunkana laatteef kana godolaatteef kana eebbisiyaati. Ittoo buufata ergamaa kee haa ta'u. Araarri kee asitti walaga wayyaanni kee asitti walaga'u. Lafanni caalaa mul'ata haaraaf abjuu haaraa fudhatu haa ta'uuf. Saba guyyaa irraa addana jiru warra oonlaayinii addunyaa irraa ilaalaa jiru hundumaaf sin kadhadha. Eebbi Abrahaam isiniif haa ta'u. Eebbi Abrahaam isiniif haa ta'u. Eebbi Abrahaam isiniif haa ta'u. Warri gammachuu kana hirmaachuun uftan isinis mana dinqiin eebbifamaa warri mana hin qabne. Hojii dinqiin eebbifamaa warri hojii hin qabne. Isinirra hadiriiru eebbi Waaqayyoo. Isinirra hadiriiru araarri Waaqayyoo. Isinirra hadiriiru. Isinirra hadiriiru. Isinirra hadiriiru. Isinirra hadiriiru. Isinirra